Waaqayyo Abbaa. Jedhi jedhi jedhi. Waan an jedhu amma xumuraatti hin jettu taana bishaan si deema. Kadhata abbaa keenya jalqaba sii jedha. Ati xumuruu dadhabnaan bishaantu sitti namma ishee. Tole. Yaa abbaa keenya. Waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee dhufu jaalli kee waaqarra akka ta'e akkasuma lafarra haa ta'u kan nu guddina keenya irraa nuuf kenni miseera akkaniif akka dhibsu qubsattuu hin gashin amaan oolchi malee mootummaan kee ta'e innis galanis bararaan ameen. Yaa abbaa keenya. Waaqarra kan jiraattu qulqullaa'u mootummaan kee dhufu jaalalli kee waaqarra akka ta'e akkasumas lafarra haa ta'u kan nu buddeen keenya nuuf kenni yakkaa keenya sun nus kan yakkin akka dhumsu qorumsatti nu hin gashin amaan oolchi malee mootummaan kan kee ta'e innis galanis bararaan. Yaa abbaa keenya. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee dhufu jaalalli kee waaqarra akka ta'e akkasumattis lafarra haa ta'u kan nu buddeen keenya har'aa nuuf kenni yakkaa keenyas nuuf dhiisi nus ganni koo akka dhimma qorumsatti hin galchiin amaan oolchi malee mootummaan kan kee ta'e humnis galannis bara baraan. Yaa abbaa keenya. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee dhufu jaalalli waaqarra akka ta'e lafarratti haa ta'u kan keenya nuufis yakkaa keenya nuufis qorumsa nu galchin amaan oolchi malee innis galannis bara baraan ameen. Yaa abbaa keenya. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee dhufu jaalalli kee waaqarra kan ta'e akkasuma lafarra kan nu gomte yakkaa keenya nuus qoricha nu galchi amaan oolchi malee mootummaan kee innis galannis bara baraan. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu. Maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee dhufu jaalalli kee waaqarra akka ta'e akkasuma lafarratti haa ta'u kan nu buddeen keenya irraa nuuf kenni yakkaa keenya nuuf dhiisi nus warra nu akkaniif akkuma dhiisu qorumsatti nu galchi amaan oolchi malee mootummaan kee ta'e innis galanis bara baraan. Nama na hundumaa kan danda'u. Hundumaa kan danda'u waaqa lafarrattis Nana mana hundumaa kan danda'u. gara mirga abbaa. Nana mana hundumaa kan danda'u. Waaqayyo nana mana hundumaa kan danda'u Waaqayyo Abbaa. Jedhi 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 nana mana hundumaa kan. Hundumaa kan danda'u Waaqayyo Abbaa tokkicha ilma Naa isaa uumaa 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 waaqa lafa. waaqaaf lafaa tokkicha ilma isaa. Nana mana hundumaa kan danda'u Waaqayyo Abbaatti uumaa waaqaaf lafaatti uumaa waaqaaf lafaatti kan awwaalames si'oolittis gaggadi bu'e guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e achis kan deebi'u. Araara wayii. Baay'ee.